Akkam jirtu? Nagaa waa'ee mosaajii koortii siistama haaraa kanaan akkamitti akka fayyadamnu wantoota inni qabuu fi galmee akkamitti akka fiinu akkamitti akka irratti hojjennu galmee banuurraa kaasee hanga murtii kan nutti isteepilee isaa guutuu viidiyoo kanaan isiniif hin dhiyeessa. Jalqaba irratti mosaajiin keenya liinkii kanaan fayyadamna. Liinkiin kunis mmecort.org yookaan immoo court.mmoghl.org liinkiilee lamaan kana keessa kafeen fayyadamuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf ani liinkii kana yoon fayyadame amma liinkii kana kooppiin hin godhadha. Browsera interneetaan fayyadaman Google Chrome, Firefox, Microsoft Edge waan fayyadame kanuma fedhe fayyadamuu danda'a jechuudha. Sanbooda liinkii kanaan ergaan seene ani amma yaa dura waan loogiin godhee jiruu fi haala kanaan isiniif fidaa jechuudha. Asitti paaswordii fi iimeelii keessan kan isiniif kenname san itti galchitanii jechuudha. Sanboo fakkeenyaaf paaswordiin galchee asitti paaswordii galchitan laaluu dandeessanii paaswordii keessan erga laaltan booda saayiniin jettanii waggaa saayiniin jettanii jalqaba irratti akkaatuma gahee keessaniitii fi mana hojii keessaniitiin akkanatti isiniif fidaa jechuudha. Duraan dursee hojiin guddaan dura godhamu siistama keessatti abbootiin seeraa, ofiisaroonni fi qaamni barbaachisu hundi erga galmaa'ee mallattoon isaa, sumudaan isaa, hiidarii fi wantoonni barbaachisu ni galanii itti aansuun kallattumaan hojiin jalqaba ta'u ofiisarri galmee karaa siistamaaf fidaa jechuudha. Ofiisarri fakkeenyaaf galmee karaa siistamaaf fiduudhaaf galmee galchuuf kajoo kana asirratti kilikni gootanii sanbooda galmee gaafa galchuuf asitti gosa dhimmaa yookaan gosa galmeedhaa ni filattanii itti aansuun siistama galmee bakka itti ergitan yoo manuma murtii keessaniif galma mana murtii keessanii taate asumatti karaa tokko horteettanii mana murtii keessanii filattanii yoo mana murtii biraa yookaan immoo aanaa biratti siistama galmee erguu barbaadan immoo asitti leetar koortii kajoo kanarra gootanii galmee mana murtii san filattanii erguu dandeessanii jechuudha. Kanaaf anamma fakkeenyaaf galmee manuma murtii keenyatti yoon erge guyyaa iyyatti abbaan itti barreeffatee fidate san abbaan dhimmaa asitti ni guunna. Itti aansinee lakkoofsa fuula meeqa akka taate iyyanni isaa yookaan immoo xalayaan nuti galchinu tun asitti ni guunna. Guyyaa har'aa siistamni asumatti ifumaa fudhata. Asirratti immoo waa'ee galmeettiidha. Barreeffama gabaabaa tokkoon barreessuu dandeenya jechuudha. Barreeffama galmee wal qabateen jaanii ergaan akkana jee barreessee booda itti aansuudhaan asitti himatamaa dabaluu abukaattoo dabaluu kan jiru jira. Kanaaf namtichi yoo himataadhaan himata maqaan ifumaaf falmu taate asitti himataa kajoo kana irratti kilikni takka gootanii san booda maqaa abbaa dhimmaa san ni barreessinaa jechuudha. Muhammad Kamalaa jedhamuun fakkeenyaaf asitti bilbila abbaan dhimmaa yoo qabaatanii barreessanii miseejiin akka isaaf deetuuf waa hundaafu yoo hin qabaannes dhiisuu dandeessanii itti aansuudhaan himatamaa dabaluu kajoo kana irratti kilik gootanii himatamaa dabaltanii jechuudha. Asitti himatamaan fakkeenyaaf caaltuu yoo taate caaltuu imaan yoo jenneen haala kanaan barreessinaa bilbila isiitillee yoo barbaachise asii barreessuu dandeessanii jechuudha. Fakkeenyaaf namni himatu yookaan namni himatamu nam tokko ol yoo ta'e asitti himataa dabaluu kajoo irratti dabalee fakkeenyaaf himataa namni baay'ee dabaluu ni danda'a. Akkasuma himatamaallee dabaluun kilik godhee dabaluu ni danda'a jechuudha. Yoo fakkeenyaaf haala kanaan dabalee maqaa jara kanaa haquu barbaade yookaan bakka kun nan barbaachisu ta'e mallattoo kanarra dhufee eksiyoon irraa godhe narraa haqaa jechuudha. Itti aansuudhaan faayilii keenya san asitti dhufnee fe'annaa jechuudha. Yoo feene faayiloota filadhuu kajoo kan irratti kilik goone dheenee bakka faayiliin jirtu sanii sarchi goone fi'uu dandeenya. Yookaan immoo drag and drop goone harkisnee finnee as gubbaa keenya filuu dandeenya jechuudha. Hangaan an faayilii fidutti yoo wanni takka raanqite bakki tun naaf hin filatamu jechuudha. Kanaaf mee fakkeenyaaf ani yoon faayilii hoggaan file isin garsiise faayilii tana fakkeenyaaf jennee fillee asitti bal'ina guddina saayizii faayilichaa isin garsa galmee galchinaan jaa jechuudha. Amma ni fudhataa jechuudha. Kanaaf ergaan akkana godhee booda galmee galchi hoggaan jeen siistama irratti galmeen kallattumaan fe'amti jechuudha. Kun piroosesa jalqabaa siistama irratti galmee ittiin fiinuu jechuudha. Hayyee itti aansuudhaan immoo hojii lammaffaa itti hojjennu fakkeenyaaf siistama irratti galmeelee ergamtee jirtu banuudha hojiin lammaffaa.
galmee banamtee jirtu banuudhaaf fakkeenyaaf ofiisarri erga galmee haala saniin fe'ee booda irra deebi'ee galmee sana fi'uu banuu qaba jechuudha. Galmee banuudhaaf galmeelee hajoorra dhuftanii galmee haaraa hajoorra dhuftanii galmeelee amma nuti fiine san asitti nu mul'isa. Maqaa ofiisara galmee galchee asitti ni mul'isa. Guyyaatti galtee asitti ni mul'isa jechuudha. Sanboota itti aansuun mallattoo ijaa tan irratti kilik godhuudhaan galmee tana ragaalee isii waan itti galchite san asitti ni ilaalta. Maqaa himatamaa bitaa fi mirgaan asitti ni ilaalta. Ragaalee faayila galmee sanaa wal qabatan taate asirratti ol fiide san asitti ni ilaalta. Yoo buufachuu barbaadde mallattoo kana irratti kilik goote buufachuu dandeessa. Itti aansuudhaan galmeen tun sirriidha yoo taate yoo sirreessuu barbaadde barreeffamni wayii yookaan hanqinni wayii yoo jiraate galmee gulaaluu yookaan irra kilik goote waan haga ammaa galchite san guutuutti haala kanaan irra deebitee sirreessuu ni dandeessa jechuudha. Yoommoo sirriidha ta'e galmee tana asitti galmee banuu yookaan irratti kilik goote galmee tana banuu dandeessa jechuudha. Kanaaf itti aansuudhaan galmee gaafa bannu asitti dhufne lakkoofsa galmeedhaa ni qainaa fi 78 67 8 fakkeenyaaf guyyaa beellama galmee tanaa beellama fuulduraa asitti kaalandara keessaaniin filaa fi sa'aatii beellama asitti ni barreessa. Itti aansuun sababa galmee tana beellameef asitti ni filadha. Baay'ina fuula adda addaa galmeen tun fuulli adda addaa isii meeqa akka ta'e asitti ni barreessa. Fuula koomii namtichi barreeffatee fidate fuula meeqa akka ta'e asitti ni filadha. Kafaltii abbaa seerummaa yoo galmeen tun qabaatte asitti qarshii hanga taate ni barreessa. Nagahee itti murteessan ni barreessa. Yoo hin qabaanne immoo kana lachuutu duwwaa godhuu dandeenya jechuudha. Sanboota maqaa jaraa sun yoo dogongora qabaatee fakkeenyaaf maqaan jara sanii asitti ammas irra deebi'ee yeroo takka sirreessuu ni danda'a jechuudha maqaa bitaa fi mirgaa. Itti aansuudhaan kallattumaan asitti galmee baniin jaanii jechuudha. Gaafaan galmee banii jeen galmeen tun kallattumaan ni banamtii jechuudha. Kanaaf isteeppiin galmeen ittiin banamu kanaa jechuudha. Erga galmeen tun banamtee booda immoo isteeppiin itti aanu galmee tana fuula ofiisaraa san buufachuu fi waan itti aanu isteeppii itti aanu kanarratti ilaallaa jechuudha. Hayyee itti aansee isteeppiin itti aanu galmee banamtee ilaaluudha. Galmee banamtee fakkeenyaaf galmee banamtee hajoo kanarra keessa dhufne galmee sana eega bannee booda asitti nuuf dhufa. Lakkoofsa galmee barbaannu san yookaan galmee as keessa bannee jiru san hundasii asitti haala kanaan nuuf fida. Fakkeenyaaf galmee tana yoo taate galmeen tiyya san galmee tanarra dhufe waraqaa banuu galmeedhaa yookaan bantuu galmeedhaa kana asii dhufee ilaaluu ni danda'a. Kun haala kanaan galmeen galcheessan fakkeenyaaf tan yoo taate baankii siin qeedamee bookee waajjira bulchiinsaa bookee yookaan haala kanaan ilaaluu ni danda'a jechuudha. Kanaaf itti aansuudhaan asitti wantoota naaf fide kana mallattoo ofiisaraa maal as ni jira. PDF ol kaa'een jaani. PDF ol kaa'ee gaafan jeen istaandardii mana murtiidhaa eeggate san guutumatti siistamarraa faayilii bantuu galmeedhaa san naaf fidaa jechuudha. Kanaaf itti aansuudhaan fakkeenyaaf waan amma dalagee kana fuula bantuu ofiisaraa kana yoon banee isin garsiise kunoo kana fakkaata. Naa banuu jira. Kana fakkaata jechuudha fakkeenyaaf baneetiin isin garsiisa. Erga galmee kana lakkoofsa galmee kanaan banne fuula ofiisaraa kana laallee yoo feene piriinti godhanne yoo feenes asuma dhisnee itti fufuu dandeenya jechuudha. Egaa akkana ta'e booda gaggeessaan dhimma fakkeenyaaf kunoo fuula irraa eegalu lakkoofsa galmee guyyaa waan barbaachisan hunda asitti naa godhee jira. Kana sirraa jiran sirreessa. Fuula lama ibsa ragaa fuula kudha takka ragaa barruu oriijinaal waliin mirkanaa'e fuula kudha takka walitti fuula kudha sadii jeen lakkoofsa nagee qarshii itti murame san guututti haala kanaan naa kaa'e mallattoo ofiisaraa isiniif ka'a. Sumudaa dhaddacha keessaniitis haaluma kanaan isiniif ka'a jechuudha. Kanaaf kana yoo feetan piriinti godhachuu dandeessan yoo feetan akkanuma dhiyeessachuu dandeessan jechuudha. Kun hojiilee ofiisarri galmee banee eega banee booda piriinti itti godhatu jechuudha. Hayyee itti aansuudhaan hojiin sadaffaadha. Galmee banamtee hajoo kan dhufne abbaan seeraa galmee irratti ajaja kennuu fi galmee ofiisarri baneessan ilaaluudha. Kana duratti garuu wanti jiru abbaa seeraatiif galmeen ni ramadamti jechuudha. Gaggeessaan dhimmaa yoo galmee ramade yoo fedhe siistamni akka ifumaaf ramadu gochuun ni danda'ama. Akkasuma immoo abbaa seeraa keenya tokko tokkoon galmee barbaachisu ramaduu illee ni dandeenya, jijjiiruu illee ni dandeenya jechuudha. Kanaaf itti aansee fakkeenyaaf galmee ramaduudhaaf galmee ramaduu hajoo asirra ni jira. Galmee ramaduu hajoo irra dhufee galmeelee fakkeenyaaf banamtee jirtu tan ramadameen hundisii
asitti ni mul'atanii galmeelee as keessaa mul'atan kana keessaa galmee tana yoo ramaduu barbaade galmee tana irratti kilik godhee abbaan seeraa galmee kana ramaduu fi barbaadu as keessaa filadhee oofisara seeraatis yoo barbaade as keessaa filadhee kanaaf harkaan ramadiin jaanii abbaa seeraa kanaaf galmee tana ni ramadaa jechuudha. Yookaan immoo tasa hunda galmeedhaa tasa ramadiyoon asitti jeen galmeelee tana hundumaa tasa ni ramadaa jechuudha. Kun yeroodhaaf itti goone amma galmee yoo ramaduu baatillee abbaan seeraa hundi galmee akka hojjetu danda'u goonee jira hanga siistemaa wal baruutti akkasumatti irratti hojjechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf itti aansinee galmee kanarratti fakkeenyaaf galmeelee kajoorra dhufne erga galmee ramannee booda galmee banamte yookaan saaqamte irra ni dhufna. Itti aansuun galmee amma barbaannu san irra ni dhufna. Asitti bal'inaan ilaalii jennaani. Bal'inaan eega ilaalii waraqaa bantuu galmeedhaa ta'uu ofiisarri asirra feesan ilaalla. Ragaalee galmee kanaan wal qabatan kan galmee gizee duraa fe'amte san asitti ni argannaa asitti buufachuu dandeenya. Yoo xaliyaa biraa asitti ofiisarri wal qabsiisuu barbaade ragaa wal kaayee kajuu kanaan xaliyaalee biraa galmee kanaan wal qabatan wal qabsiisuu ni danda'a jechuudha. Itti aansinee ajaja kennuudha. Ajaja kennuudhaaf abbaan seeraa ajaja uume kajuu as ni jira. Ajaja uume kajuu kanarratti kilik godhee gosa ajajaa as keessaa ni filata. Itti aansuudhaan waa'ee ajajni waa'ee maaliiti kajuu fakkeenyaaf qorannoo yoo ta'e qorannoof bulee kajuu asitti ni barreessina. Itti aansinee fuullee ajajni irraa eegalu fuula afuraffaa yoo ta'e afuraffaan jennaani. Galmeen tun abbaa seeraa ramadamteef san iyyuu itti fufte abbaa seeraa ramadamteef san irra dhiisna yookaan immoo abbaa seeraa sadii kajuu asitti kilik goone galmee abbaa seeraa barbaachisu hundasaa asitti ramaduu fi dandeenya jechuudha akkaatuma mana murtii keenyaatiin. Itti aansinee guyyaa beellamaa ajaja kanaa sa'aatii beellamaa asitti ni guunna. Erga guunnee booda sababa beellamaa ragaa akka dhiyeeffatuuf fakkeenyaaf jenneeni guutuu dandeenya jechuudha. Itti aansee ajaja galmee kanarratti ajaja kennuudhaaf asitti ajaja barreessina. Ajaja eessarraa eegallaa akkuma siistama kana duraa sanitti himataan kajoorraa eegallaa jechuun himataan fakkeenyaaf Mahammad Ahmad yoo taate dhiyaate himatamaan fakkeenyaaf Lataa Yuuyyaa yoo taate haala kanaan san booda itti aansinee galmeen kan buleef jenneeni haala kanaan ni barreessina. Erga barreessinee booda ajaja kajoo waan barreessinu akkaatuma qajeelfamaa saniitiin guututti ni barreessina jechuudha. Asirratti akkuma nama wordii irratti barreessu waa hunda sirreessine saayizii maal kana hunda guunnee kalarra isaa waa hunda sirreessuu qabna. Erga sirreessinee booda ajaja keenya asitti ni kaynaa jechuudha. Eegaa ajaja fi waa hunda kaynee booda galmee tana abbaa seeraa ramannee fi jira. Itti aansuun asitti add case parties kajoo kan irraanfachuu hin qabnu. Asirratti kilik goonee abbootii dhimmaa galmee kana jiran hunda galmeetti dabaleenneen create order jennaan jechuudha. Create order gaafa jenneen ajajni kun sirriitti kannamee jira hundee asitti nuuf fida. Kanaaf ajaja kana eegaa asitti kan hin booda ajaja kana fakkeenyaaf ilaaluudhaaf ajajaawwan kajoo kanarra dhufne ajajaawwan qorannoof jennee amma kan san asitti nuuf mul'isa. Asitti view jennaan jechuudha. Erga view jenneen booda abbootii seeraa sadii ramadamee galmeen tun fuula afurraa eegalan hundaa guyyaan galmeen itti kennamu maal kajoo asitti nuuf fida. Fakkeenyaaf abbootii seeraa galmee kanarra ramadaman asitti nuuf fida. Abbootiin seeraa galmee kanarra ramadaman kun asitti silaa paaswordii isaaniitiin gizee isaan seenan asitti mallatteessi kajoo ni fidaa fi jechuudha. Saayin naawu kajoo as ni jira. Saniin ni mallatteessanii jechuudha. Kanaaf ajajni isaanii waan ta'e asitti ni arganii kiiwaard koodii galmee tanaa wanni hundi as ni jira. Galmee sana fakkeenyaaf ajaja kana piriinti godhachuu yoo barbaadan asitti dhuftee PDF kajoo kanarratti kilik gootee piriinti gochuu dandeessaa jechuudha. Kun garuu amma siistama yaaliiti waan ta'eef malee abbaan seeraa osoo mallatteessin piriinti godhuun hin danda'amu. Siistamni piriinti namaaf hin godhu jechuudha. Dura mallatteessuu qaba. Kanaaf erga kana goone booda siistamarraa ajaja kana fakkeenyaaf nuuf daawunlood godhaa jechuudha. Nuuf daawunlood godhaa daawunlood kan godhe kana laaluu dandeenya. Haala kanaan ajaja kenninaa jechuudha. Erga ajaja kenninee booda hojiin biraa hojiin sadaffaadhaa faayiloota adda addaa galmee wal qabatan galmee irratti erguu fi mana murtii gandaarraa karaa mana murtii fakkeenyaaf wanti addicha VK gandaarraa karaa mana murtiitti
galmee erguu yoo barbaanne akkamitti akka erginuu fi maal akka qabu isiniin agarsiisa. Kun fakkeenyaaf ajaja galmee ammaa san kun fuula afuraffaarraa jalqabee lakkoofsa galmee guyyaa akkaatuma ajaja nuti kan ajeessaa sumudaa fi mallattoo asitti nuuf fida. QR koodii galmee kana barreeffamni yoo akka gabaabatu isaati sumudaan ol siqa yoo bal'ates akkasumatti nuuf kaayaa jechuudha. Kun kana fakkaata. Erga ajaja haala kanaan kan inni booda kallattumaan bakka nama isiniin jechaa ture san karaa faayiloota adda addaa galmeedhaan wal qabsiisuu galmee irratti erguu bira dheena. Kanaaf kana argachuudhaaf eessa dheenaa kun faayila elektirooniksii hojii kanarratti kilik goona. Erga faayila elektirooniksii irra kilik goone booda asitti kun galmee galchuuf kajoo yookaan faayila galchuuf kajoo as ni jira. Faayila kana gaafa erginu eessatti erguu barbaanna yoo mana murtii amma jiru mana murtii keenyatti taate asumatti karaan tokkotti kanuma ijoorratti dhiisna mana murtii keenya asitti nu agarsiisa. Yookaan immoo yoo karaa mana murtii biraa erguu deemnes mana murtii biraa san asitti goone mana murtii san asirraa filachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf aanaa cirootti yoon kan hin ergu taate ciroon jaanii kun aanaa ciroo naaf isaa achirratti filadhee lakkoofsa galmee mana murtii aanaa ciroo jirtu siisteemarra jiru yoo jiraatte asitti nu agarsiisa. San keessaa ni filadhaa yoo kan jiraanne taate immoo aarii oseetumaan barreessaa aariin jaanii ni fudhataa jechuudha rakkoon qabu. San booda gosti faayiliin ani erguutu maali? Ragaa barruu yoo taate fakkeenyaaf ragaa barruutiin jee barreessaa. Ragaa barruu yoo jechuun kun duraan siisteema akkasii hin jiraanne asitti aariin jaanii ganaa fuulduraaf ragaa barruu kajoo kun galchuun nan barbaachisu jechuudha. Fuula meeqaan ergaa? Fuula 5 yoo taate fuula 5 jaanii yoo wanni hin barreessu jiraate ergaa waa'ee galmee kanaa ajaja kana galmee wal qabsiisaa yookaan ragaa barruu kana ajaja kana galmee wal qabsiisaa jeeni ni barreessaa jechuudha. Gaafaan kana godhee ani erge kallattumaan asitti faayilii san booda yookaan diraag godheetiin fidaa yookaan immoo asitti faayilii filadhu jeenitiin faayilii sana fidaa. Ergaan haala kanaan fidee booda asitti galchii gaafaan jeen mana murtii sanni deeyti galmeedhaan yoo lakkoofsi galmee kan duraan siisteema keessa jiru taate galmee keessa wal qabattee jechuudha. Galmee keessatti akkamitti akka wal qabattu isiniin agarsiisa. Itti aansuudhaan faayiliin kun eega galtee booda haala kanaan siisteema irratti erguu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma kunuudhaan mana murtii keenyatti galmee ifumaaf erguus ni dandeenya isiniin jeetiin ture. Asitti fakkeenyaaf faayiliin ergee jiru takkaatu jira. Faayilii ergamte asitti dubbifamuu fi dubbisamuu dhabuu isii asitti mallattoo riirjoo kanaa fi aan riirjoo asitti isin mul'isa. Dubbifamte yookaan dubbifamne jechuudha galmeen san. Kanaaf galmittii kana asirratti ilaali jeeni ilaaluu ni danda'a. Ragaa kajoo kana asitti daawunlood godhachuu ni danda'a jechuudha faayilii galmee tanaa. Kanaaf fakkeenyaaf waan faayilii mana murtii tokkoof ergitan deebitanii faayilii san yoo mana murtii biraatiif erguu barbaaddanis asitti forward kajoo kana irratti gochuu ni dandeessanii. Yoo immoo nama faayilii isin ergi tokkoof ammas irra deebitanii ajaja biraa yookaan ergaa biraa qabaattan riipileey jettanii asitti ergaa keessan san waan akkana itti dabalettanii faayilii fillee fi gad deebisuu dandeenya jechuudha. Yookaan immoo waan kana mana murtii bira forward godhuu dandeenya. Forward jennee fakkeenyaaf mana murtii itti forward godhuu barbaannu san as keessaa filannee erguu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf yoon waan kana aanaa daaroo labuutiifis erguu barbaade asimas daaroo labuu jeeni miiseejiin erguu barbaadu san dabalee forwardiin godhaa faayiliin tun hundinuu akkasumatti mana murtii aanaa daaroo labuutti forward taati jechuudha. Kun haala kanaan erguun ni danda'ama. Fakkeenyaaf tan forwardiin godhee isin agarsiise kunulaa faayiliin tun forward taatee jirti naan jetti forward godhee isin jira jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf kunulaa reefuu abba tokkootu jira amma 2 ta'ee jira. Wanti sun forward taatee jirti achi immoo aan riid naan jaasitti hin dubbifamne jechuudha achi. Gaafa isaan achi dubbisan immoo faayiliin tun dubbifamte naan jee na agarsiisa jechuudha. Itti aansee faayilii naa dhuftee fakkeenyaaf ilaaluudhaaf asumatti risiif kajoo kanarra ilaalla. Asitti ilaali jenneeni faayilii kana kanaas akkasuma forwardii fi riipileey gochuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf ajajni kun ajaja galmee 7354 7354 galmee teenya keessa dheenee ajaja asii nuti elektirooniksiidhaan walii ergine tun galmeen akkamitti akka wal qabattu immoo yoon isin agarsiise fakkeenyaaf galmee irra dhufnee galmee banamtee irra dheenee ajaja ammaa san 7354 kanarratti yoo bal'inaan ilaali jenneen ragaalee galmeedhaan wal qabatan kajoo kanarratti gaafa dhufnee ilaalle asitti
lakkoofsi galmee 73 inni ilaala 74 na fakkaate asitti dhufee fakkeenyaaf faayila elektirooniksii irratti deebi'ee 754 lakkoofsi sanuma hayyee asirratti fakkeenyaaf asittiin singarsiisa fuula kanarratti fakkeenyaaf ajaja galmee 73 54 irratti nuti mana murtii biratti forward goone san xalayaalee adda addaa nuti galmee sanii wal qabsiisnee fiine san yoo laalle fakkeenyaaf ragaalee jala dhufne kun galmee gaafa duraa siistama gaafa galmeen banamtu fe'amte sanii kun immoo faayilii galmee sanaa wal qabatee nuti attach goone jechuudha. Faayilii sana mana murtii godina argitaatiif ergamte lakkoofsuma galmee sana irra deebi'ee forward godhee mana murtii kanaaf ergee hin ture jedhee galmee sana wal qabatu hundasii asitti attach naa godhee naa kaayaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan galmee kanarratti siistama irratti galmee erguu galmee erginee irratti ajaja kanneen irratti deebisaa faayilii walii erguu akkasuma immoo galmee siistama keessa hin jirre illee yoo taate faayiliin akka amma jenne kanatti waliif erguu ni dandeenya. Qabraa dhumarratti siistama keessatti wantiin isin garsiisu murtii galmee irratti kan dhudha. Murtii galmee irratti kan dhudhaaf fakkeenyaaf akkuma isin jee siistama jalqaba irratti hin deebi'a. Siistama jalqaba gaafa banne kana fakkaataa asitti galmeelee kajooroo dhufne galmee banamte yookaan saaqamte kajoorratti kiliik eega goone booda galmeelee kana galmee barbaannu san asitti bal'inaan ilaale kajoorratti kiliik goone ni filanna. San booda ajajaawwan galmee kanarra kan naman ajajaawwan kajoo keessatti arganna. Murtii immoo murtuu kajoo kana keessatti arganna. Murtii kanuudhaaf asitti murtii kanni kajoo ni jira. Asirratti kiliik ni godha. Eegaan kiliik godhee booda murtiin galmee kanarra kan namni tokko illee hin jirtu naan jaa. Murtii kanneen jaanii eegaan murtii kanneen jeen booda asitti dhufee gosa murtiidhaa ni filadha. Murtii dhumaatiin jaanii abbaan seeraa tokko moo abbaa seeraa hedduudha kanaan jiru asitti ni filadha. Abbootii seeraa siistama keessaa qabu ergaan itti filadhe booda yookaan immoo abbaa seeraa tokkicha sana illee dhiisee booda itti aansuun akkuma reefu sanitti himatamaan kajoorraa kaasee murtii kiyya ni barreessaa jechuudha. Ergaan kana barreessee booda asitti appiil deedlaayinii fi enforcement deedlaayinii kana hin barbaachisu itti mul'isna. Credit decision jennaani murtiin tun karaa siistamaa ni galti. Akkuma reefu sin geessan bakkuma reefu san keessa seenne ni mallatteessinaa jechuudha. Qabraa fakkeenyaaf galmee kana keessa seennee laaluudhaaf yoo nuun hayyamamne yookaan galmee abbaan seeraa biraa hojjetee agaammaa irraan dhumutti yoo taate diraaftii yoo taate mallatteessuudhaaf galmeelee kajoo keessa dhufne mallattoo abbootii seeraa kajoo kana keessa gaafa seenne galmeelee nuuf ramadamanii nuti agaammaa hin mallatteessin jiran hundasii asitti nu agarsiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf galmeelee hanga ammaa siistama kana keessa jiran kan hin mallatteeffamin hundi isaanii kun asitti ganda qilleensa hojii akkatti faayilonni adda jiruu qallaa. Siistama keessa hedduu jira galtanii kun amma ajajoota kan namanii jiranidha jechuudha. Ajajoonni kun guyyaa meeqa akka ture asirra takka takkatti nu garsiisa. Ajaja kana takka takkaan yoo mallatteessuu baanne nu garsiisa jechuudha. San booda fakkeenyaaf yoo waan kana waan hin mallatteessu taate asitti mallatteessi kajoo naaf dhufaa jechuudha. Asitti mallatteessi kajoo naaf dhufaa. Ajajoota mallatteeffamin kajoo asitti guutuun agarsiisa. Murtiilee yoo taate immoo murtiin mallatteeffamin decision kajoo kana keessatti asitti ni dhufaa jechuudha. Akka walii galatti haala kanaan laallee mallattoo teenya asumatti peendingii kanarra gaafa dhuftan asiin mallatteessi kajoo isiniif fida gaafa ajajni kun kan isiniif ramadame ta'e asitti mallatteessi kajoo irratti kiliik gootanii mallatteessuu qabdanii jechuudha. Akka walii galatti siistamni kun kana fakkaata. Waan biraa immoo walumaanuu kan laallu ta'a. Galatoomaa itti fayyadamaa ilaalaa kajoon qabaa nagaan tura.